Galu malee waa takka nan fayyadu. Biyyi kuni bismillaahi bismillaahi, wallaahi shamara gurguraa ture. Amma Itoophiyaa kiyya deebi'ee shamarran tiyya isinitti gurgurachuu naa wayya. Ala kulli haal, haalli amma yani barri hin jijjiiramne, namatu jijjiirame namni malee, namni baratu jijjiirame jedha. Yeroo baay'ee barri hin jijjiiramne, namatu jijjiirame. Yogguu namni amma Itoophiyaa kiyya deebi'ee shamarran tiyya isinitti gurgurachuu naa wayya. Ala kulli haal, haalli amma yani barri hin jijjiiramne, namatu jijjiirame namni malee, namni baratu jijjiirame jedha. Yeroo baay'ee barri hin jijjiiramne, namatu jijjiirame. Yogguu namni jijjiiramu kana biqa akir zamaan namsi nafsi bakka yeroo jedhamu san argitanii haala akkasii san keessa jirra. Deebii immoo wanta biraa, wanta isin fayyadu, keessattuu amma warri social media duraan beeytan, warri social media duraan fayyadamtan ni beeytan waa hunda. Namni ilaal, ani amma yeroo jalqaba Itoophiyaa keessaa bahu, yeroo bismillaa jedhee biyyaa bahuu fi yeroo anan amma keessa jiru, yani sammuun keessan garaagarummaa guddaa qaba. Akkamitti yoo jettan, namni tokko yeroo jalqaba biyyaa bahu waan takka hin beeku. Sababni waan takka inni hin beekneef immoo maatii keessa jiraata, maatii wajji ture, waan takka hin beeku jechuudha. Baqa jireenyuma jireenya, baqa jireenya isa dhugaa, jireenya normal maatii isaa wajji jiraata waan ta'eef wanti takka isaaf hin hubatamu yogguu jalqabaa biyyaa bahu jechuudha. Dhaamsi kiyya kun amma warroota haarawatti ni jiraamimi isinillee ta'uu baata, obboleeyyan keessan haarofti yogguu biyyaa bahan, amma fakkeenyaaf shamarran keenya akka duraanii san birrii dhiira qallabuu dhabuu dandeettanii, yani warri duraan social media bartan jechuu, warri turtanii biyya keessaa baatan jechuudha. Amma garuu warri shawwadamutti jiru ijoollee haarawa biyya keessaa bayan, ijoollee haarawa biyya keessaa bahanii ni jiranii miti. Tana dura biyya takka deemanii hin beekne, akka Saawudii faa deeman, Dubaayii faa deeman, biyyoota adda addaa deeman. Warroota akkasii saniif dhaamsi ani qabu, ilma dhiiraa birrii hin nyaachisina. Ilma dhiir, shamarran dhiira dalagaa malee gad ofitti qabdanii hammattanii hojii ciistanillee ofirraa ari'a. Wallahi laazim dhiira hin dalaganne, dhiira gabbaatee dalagaa hin soqanne. Yaa shamarran keenya dammaqaamee, isin akkuma jedhanii isin himansa. Wallahi laazim dhiira hin dalaganne abadan beeyna argitanii hin ergatinaa, sanuu guruppii taatanii. Dhiira dalagaa hin soqanne hin ergatinaa isinin jechuu jira. Wallahi shamarran keenya wanti mataa isaan cabsu, wanti sammuu isaanii nyaatu. Wallahi an ilaal, osoo Kadiir, isin amma Kadiir jettan san, wallahi Kadiir nama hin dalaganne osoo ta'e guyyaa takka wajjin jiraadhu. Guyyaa takka naafi birrii ta'e as kenne osoo naan jedhe guyyaa takka wajjin jiraadhu. Serious, wallahi wallahi guyyaa takka isiniin jira bar. Dhiirri gabbahee waan dalaganne, dhiirri dalagaa hin soqanne, dhiirri dalaguuf haamilee hin qabne, dhiirri dalaguuf fedhii hin qabne, dhiirri waan takka socho'uuf fedhii hin qabne dhiiraa miti. Inni shiita itti gootee wajji marattee akka obboleessaatitti yookiin akka obboleettiitti qabdee hojii ciisuu jirtu ofirraa gadi baasee haa dalagatu. Obboleessa kees ta'e, friend kees ta'e, jaarsa kees ta'e, dhiiran dalaganne ammattee hin ciisin. Biyya Arabaa keessa bakka feete jiraadhu, wallahi laziim. Dhiira abadan hin dalaganne laa, dhiira malee ati obboleettiiti yalaal dhiira an amma haga hoggaa meeqa, wallahi haga umrii kiyya hoggaa 24, 25 dhiira malee jiraadheemi. Ofii kiyyaa bar maatii kiyyaaf ana bicha, sammuu tiyya bicha, irra guddaan immoo uffata kiyyaa fi maaltu narraa bareeda jedhaa jiraataa ture haga umrii sanii jechuudha. Isinii galee? Laal, warri abdiin kun amma laa warra dubartii irraa birrii nyaatu. Warri dubartii irraa birrii nyaatu dhufee as jala comment barreessa. Abdii Usmaan ka jedhu kun amma warra ciisee qallabamuu jiru jechuudha. Laa, bakka madaa namaa tokko yogguu xuxxe namuu sitti qa'a. Wallahi lazim namuu sitti ka'a, sin jaalatu, hin dubbatin, afaan si qabuu fedhan, kalaas si gowwoomsuu fedhan. Namni baay'inni isaa baay'inni miidiyaarra hin jiru. Isaa walalaa an amma fakkeenyaaf obboleettiin tiyya miidiyaa kanarra ni ilaalti malee akka anaa kana hin fayyadamtu. Ni ilaalanii garuu akka anaa kanatti hin fayyadaman. Gadi ol baatee dubbachuu akkanaa kana sodaachuu dandeetti. Si galee? Namni ofitti amanamummaa qabaachuu qaba. Tokkoffaa, miidiyaa kana zim jettee dhuftee guyyaa takkaan hin dubbattu. Dhuftee adeemsa keessa wanta akkasii ifaa sii dhufaa dhuftee akkasii dubbatta malee guyyaa takka ol baatee dhuftee hin dubbattu. Miidiyaa fayyadamuun copy link godhame. Kanaafuu laal, dhiira gadi bahee hin dalaganne, dhiira biyya arabaa keessa jiru, laa, jaarsa kee yoo ta'e, wallaahi wallaahi na dhageeffadhu, jaarsa kee yoo ta'e, jaarsa nikaa kan kee yoo ta'e, birriin tante isaaf yoo feetee kennite malee halaalii miti, halaalii miti. Ani aadiidha bakka. Yoo feetee kenniteef malee isa qallaburra haadha kee abbaa kee qallabuu irra siifi wayyaadha. Yoo hin heerumin faa friend jettee wanti ati dhiira birrii agattii tanaatti kennitu maali? Maaliidha jedha. Ijoollee baay'ee dhufanii keessaa, wallahi, nama miidiyaa hin fayyadamne, ijoollee miidiyaa hin fayyadamne, zim jedhanii miidiyaa laalan. TikTok kana nama baay'eetu laala. Haadhotiin keenya, abbootiin keenya hin fayyadaman jechuun dirqama kaameraa banatanii asirra taa'anii nu laaluu osoo hin taane ol oofa namuu argite. Barri kun ammoo daa'imnis guddaanis, jaarsi waggaa 70 akkana godha. TikTok harkaan ilma isaarraa fuudhee harkaan akkana godha. Itti dhuftaati saa walalaa. Wallahi lazim, ilma dhiiraa laa, shamarran dhageeffadha. Shamarran biyya arabaa jirtan keessattuu dhiira gabbaatee hin dalagan. Ani Kadiiroo warri jettan, laal, Kadiir isiniin jedhe bar. Yoo as jala jiraatellee na haa dhageeffatu. Kadiir osoo nama hin dalaganne taate, wallaahi wajjin jiraadhu maal na fayyada? Dhiirri dhiirummaan isaatu argitee surree bichaa hidhatee fakkaatee mataa qoratee deemuu osoo hin taane, mataa kana qoratee deemuu osoo hin taane, dhiiratti fakkaachuu qofa osoo hin taane, harma hin qabu, surree godhata, kun dhiira dhaabbatee fincaanaan dhiirummaa nama hin gootu yoo gabbahee hin dalagan. Hatta dalagaa yoo dhabe jechuu, ilmi dhiiraa hatta dalagaa yoo dhabee bakka ni jiraami. Dalagaa dhabuun bar waanuma jiru bar, ni jira dalagaa. Maaliif dirqama amma seeni amma dalagii miti, dalagaan ni dhabamti. Garuu yogguu dalagaan dhabamtu sanuu ilmi dhiiraa laal ni yaada, way akkam ta'uu jira, way akkam ta'aa jedha. Dirqama gabbahee ilmi dhiiraa dalagachuu qaba, dalagachuu qaba. Dhiira dalagatee of hin dandeenye ofitti hammattee hin jiraatin. Ani isin himee bar. Amma gariin Kadiir jechuu dandeettan. Wallaahi osoo hin dalaganne Kadiir wajjin jiraadhu isiniin jedhee bar. Yoo as jala jiraates ni dhagaha. Viidiyoo kiyyallee muranii amma Facebookaaf TikTok irratti of agaara booda. Ani isinii galee, maal naa godha yoo hin dalaganne? Haay, anatu isa bulchamu, anatu isa fuudhe moo isatu na fuudhe? Yoo jaalattee jette argitee waan san walitti dabalatta malee dirqama walitti dabalachuu iyyuu hin qabdu. Wanti tun nu fayyaddi. Bakka namni kun nu fayyada, wanti amma rabbaasu jiru na fayyada yoo jette, warri keessattuu laa, mee ka jaarsaaf jaartii rakkoo iyyuu hin qabu. Mee warri jaarsaaf jaartii aadii walitti illee yoo kennani afaan wal beekaniin walirraa fudhachuu danda'an. Maatii yoo dhugaan maatii isaanii maali kaa jaarsaaf jaartummaa isaanii san maatii yoo beekeef jechuu, gaafa rakkoon takka uumamte birrii san irraa sii fuudhuu danda'a. Fedhiidhaanis dirqamaanis maatiin kee irraa sii fuudhuu danda'a, jaarsa kee haqiiqii yoo ta'e jechuudha. Friend yoo ta'e ati eessaa fiddee friend kan kee? Friend jechuun bar jaarsa jechuu miti bar. Yookiin ta'a anamma osoo hin heerumin dura namni akka anaa janajjanu abadan addunyaa kanarra hin jiru. Isini hima, wallahi lazim, namni akka anaa basmaa osoo akkana basmaa qubaan godhanii, wallahi wallahi, akkuma TikTok bismillah jedhee dhufe arabatu naa bane, namni akkanaa janajjanu hin jiru. Garuu janajjante jechuunis jaalatte jechuu miti. Janajjante jechuunis friend ati qabatte sun hundi jaarsa keeti jechuu miti. Abadan abadan, namni ati janajjante abadan jaarsa keetii miti. Friendiin kan kee sun sin fuudhu. Dhaggeeffadhaa, isinii hima. Shamarran, isiniif hin galu yaada. Waan takka rakkoo takka keessa dhaabbattanii keessa kuuftanii harka na qabii jettanii akkana harka harkiftanitti waan takka isiniif hin galu jechuudha. Namni isin janajjanaa jirta isin hin fuudhu abadan. Imkin 100 keessaa 2f 3 nasiiba yanu sanuu nasiiba nan akka carraan nama carroomaa jechuudha. Isinii galaa? Wanni amma isin sobaa jirtan chat gochuudhaan, mee ilmuma dhiiraa tokko fakkeenyaaf amma friend jettanii warri osoo dhiiran dalagatin ammattanii raftan jechuudha. Friend jettanii dhiira ammattanii warri raftan, sanuu dhiira hin dalaganne ammattanii warri raftan, suuraa kiyya profile godhuu jedhaani. Yalla. Mee dhiiruma isin friend. Friend jettaniitiin hojii jiraachuu jirtan, friendiidha beekika. Insha Allah wal fuuna jettanii hojii jiraachuu jirtan moo walalaa sa ni sobe? Mee ni sobde jedha. Hundi keessaan amma biyaansi nama 150 kana keessa yoo xiqqaate namni 40 mee haa ta'u, namni 40 friendii qabaa jennu. Mee kana yoo xiqqaate beekika, isinirraa xiqqeesse sanu. Wallahi sobdee sobne. A'a, warri dhiiraa warra jala fiiddanii gubattan kun warra ciistanii shamararraa nyaachuu jirtan. Gabbayii dalagadhu. Dhiirummaan surree qodachuu bichaa miti. Gabbayii dalagadhu. Yaa Faaxe, yaa bintil halaal, shagli mukik, wallah shagli mukik. Wanti riyaala 500 inni har'a sirraa fuudhu tana laal, 15 har'aa yookiin waggaa har'aa inni sunis hin jiru, riyaalli sunis bakka san hin jirtu. Isinii galee? Kanaafuu friendiin sin fuudhu abadan. Ilmi dhiiraa friendii si godhate sin fuudhu, si wajjin jiraatu. Mee yoo si wajji jiraate si fuudha, wal fuuna jettanii wal janajjantanii wal janajjanuu jirtan. Friendii jechuun bar insha Allah boru wal fuuna, insha Allah waggaa akkanaa wal fuuna, insha Allah warratti ergadhaa jedhee si wajji jiraata. Dubartiin tun immoo garaa laafti. Insha Allah bakka waluma fuuna, bakka jaalala kana argitee miidiyaarra sin baasu. Guyyaa takka tasaasiftee suuraa kiyya profile kaa'adhu kaamee lubbuu osoo jetteeni, namuma Israa'el itti dhufee laal si keessaa baasuuf deemaa. Shahaadaa qabadhu ennaa shahaadaa sunuu nama harkaa badu akkas ta'a. Ilmi dhiiraa kijibaan ka kijibaa si hojii jiraatu jechuun friendiin kijibaa akkas. Akkana du'ee dhabama malee abadan profileii dhiisii story daqiiqaa 24 keessa hin kaa'atu. Sa'a 24, sa'a 24 profileii hin kaayatu. Hin du'ee dhabama malee, wallaahi laazim. Kanaafuu laal, friendii keeti birrii kennurra aadde haadhatee miskiina yoo lubbuu sii jiraatte laa ergitee fi haadhatiyya du'aayinaa kennii jetta. Ati riyaala 500tti kennitee dalagaa deemtu san dalagaa hin qabu. Yoo dalagaa hin qabne faa yaadaa ilmi dhiiraa jaalala laal ni corroqaa fi kijiba kana bakkuma inni gagguuruu hin beektan, wallaahi laazim. Kanaafuu yaa bint, yaa banaat, gurri isaanii dhaga uummata kana itti fe'anii gurratti naqaniif malee, wallaahi laazim. Haga qilee seenanitti hin galuuf shamara tana. Wallaahi mee ana dhiirri dhugama laal naafii silaalaa osoo rakkoo takka qabaadhe jechuu sila confidenceiin asirras bahee hin dubbadhu. Osoo viidiyoo takka alaa qabaadhe asirra bahee hin dubbadhu. Osoo fuula naafii fakkaatu, osoo baalagee argitee, fuula amma namni fuula olirraa mureetiin hin post ol godhu argitee, fuula akkasii san osoo Facebooka kanarraa qabaadhe, silaa gaafa rakkoon takka uumamtu fidanii ol fidanii mormaa asii ol ta'ullee itti na jedhanii post na godhan. ግን ከሁሉም የጸዳውን ነፃ ቤተኒ nama akkas ofitti amanamummaa qabu. Ishi isinii galee? Nama akkas ofitti amanamummaa qabu jechuu. Waan takka naaf irraa fide osoo jedhanii hin fidan. Hagan friendii jechuun jaarsa jechuu miti. Gabaabumatti amma dubbii biraatii miti. Friendiin jaarsaa miti, sin fuudhu. Friendiin abadan nama hin fuudhu. Kan akkasuma beeka, friendiin nama hin fuudhu. Namni isin friendii jettanii hojii haasa'u.